ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم، warri isaan boodaa nabiyyoota san boodaa odoo Rabbiin fedhee isaan wal loluu dhabuu osoo fedhee waliin lolaan waliin lolan jechuun. ولو شاء الله wal loluu dhabuu osoo fedhe ما اقتتل waan lolu الذين من بعدهم warri isaan boodaa من بعد ما جاءتهم البينات eega ragaan isaanii dhufte, eega mucjizaan isaanii dhufte, eega ifni isaanitti dhufte silaa waa waliin lolan. ولكن الله ولكن اختلفوا ammoo wal dhaban. Ummanni sun wal dhabuun hoggaa wal dhaban maaltu argama? Kun karaa haqaa jira, kun karaa dogoggoraa jira, kun karaa Rabbi jaalatu jira, kun karaa Rabbi jibbu dalaga. Asirratti gaa wal afaan dhaabbatuun argamte. Hoggaa wal afaan dhaabbatu argamte waliin bu'iinsaa dhufa. Dura jecha walitti ka'an jechaan, eegasi humnaan wal seenan jechuudha. ولو شاء الله waaqaan gabbarmaa fedhi isaa wal loluu dhabuu ما اقتتل waan walin lol الذين من بعدهم warra ambiyoota san boodaa ta'an waa walin lol من بعد ما جاءتهم البينات eega mucjizaan isaanitti dhufte, abbaa kanaa haqarra jira, kun haqarra hin jiruun eega isaanitti dhufte waa walin lolanii. Ammoo Rabbi wal loluu dhabuu isaanii san hin feene. ولكن اختلفوا wal dhaban. فمنهم من آمن isaanirraa nama amanee jiru ومنهم من كفر namni bakka lama qoodame, tokko ka amane ومنهم من كفر kun ka kafare jira. Asirratti argame eenyu wal lola? Kan amaniin kun ka amane kanaan lola, ka amane kuni warran amanii ni lola. Dilaatummaan asirratti argamte jechuudha. ولكن اختلفوا منهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما اقتتلوا وساوي ولولني odoo Rabbiin fedhe wal loluu dhabuu isaanii walii lolan. ولكن الله يفعل ما يريد Rabbiin ammoo ni dalaga waan fedhu, dalagaa isaan murteessaa, namni isa gaafatu hin jiru. Kanaafuu kanuman fedhinii Rabbiin wal loluu kana kanuman fedhii wal lolan jechuudha. لم يرده شرعا ولكنه أراده كونا jedha. Wal loluu dhabuu karaa shari'atti hin feene. Karaa shari'atti hin feene. Wal loluu dhabuu ammoo fedhe gaa Rabbiin qadaratti. Qadaraan wal loluu dhabuu san silaa wal loluu dhabuudha fedhe Rabbiin. Ammoo wal loluudhaatu argame. Faallaa qadaraatu argame. Akka shari'aatti wal loluu dhabuudha. Sunni hafte. Maaltu argame ree? Wal loluutu argame. Wal loluun argamuun kuni أراده كونا لا شرعا. Shari'aatti hin feene, ammoo dalagamuudhaaf Rabbiin ni fedhe. Iraadaan kowniyyaan hin haftuu jedhan. Iraadaan sharciyyaan ni haftii jedhan. Rabbii wanni fedhu namni cufti kuma jirutti mu'mina ta'uu, muslima ta'uudha fedhe. Ammoo muslima ta'uun sun cufti hin argamne. أراده كونا لا شرعا jechuudha. Shar'itti hin feene kana. Iraadaan sharciyyaan iraadaan kooniyyaan hafan qabduu jedhan. Rabbiin ni fedhe wal loluu dhabuu isaa san ni fedhe silaa shari'atti. Ammoo ta shari'aa sun hafteeti ta qadaraa danda'amtii jedhan. Kanuma Rabbii wal loluu dhabuu isaanii kanan fedhin, wal loluu isaanii kanuma hin fedhini wal loluun isaanii argamte. Hin jaalanne immoo irraa wal loluu isa Rabbiin hin jaalanne. Hin jaalanne wal loluun sun Rabbiin hin jaalanne. Kanuma hin jaalatin ni argamti gaa. Iraadaan sharciyyaan ni haftiis jedhan. Iraadaan kuniyyaan hin haftuu jedhan. Akkami sun? Nama kana Rabbiin mu'mina ta'uudha fedhe cufa isaanii. Warri mu'mina ta'uu Rabbi fedhe mu'mina taa'e sun taa'ee dhumte. Haya, shari'aa fi qadarattis mu'mina ta'uu fedheeti mu'mina ta'uunis argamti. Shari'aa fi kooniyyaan walitti qabamte asitti. Iraadaan kooniyyaa fi shari'aattis walitti argamte immoo asitti. Haya, ammoo iraadaan sharciyyaan ni hafti. Shari'aatti namni islaamaa loluu dhabuudha fedhe egaa hin feetu shari'aan namni islaamaa loluu hin feetu. Ammoo maaltu argame? Faallaa ni argame. Kaanii wal lolan ka. Eega wal lolan akkamitti wanni Rabbiin hin feene ni jirti, wanni Rabbiin hin feene hin argamti? Hin argamtu wanni Rabbiin hin feene. Laakiin wal loluu dhabuudha shari'atti fedhe, ta shari'aan ni hafte. Qadaratti hoo wal loluudha fedhe Rabbiin, ta qadaraa sun hin haftuu jedhan. Bakki tun xiqqisho nama deebisuma takka takkaan irra deddeebi'aa hoggaan irra deddeebi'anii dhumti isiinis. Iraada shar'iyyaa, iraada kooniyyaa jedhan. Mee gabaabsina isiniif finna. Iraadaan shar'iyyaan Rabbiin cufti namaa muslima tahuudha fedhe shari'atti. Ka'eet hangii tokkorraa muslima ta'ee mu'mina ta'e. Shari'attis muslima ta'uudha fedhee muslima tahan. Ammas qadarattis isaan kun cufallee hin jiru. Isaan tun muslima ta'uudha fedhe muslima tahan. Asitti iraadaan shar'iyyaatii fi taqadariyyaatis walitti qabamtee jedhan. Haya, kaafira ta'uu Rabbiin ni fedha? Hin fedhu. Shari'atti hin fedhu. Qadaratti ni fedha. Ta qadaraan haftu. Ta shari'aa ni haftii jedhan. Ta shari'aa ni haftii jedhan. Ta shari'aa mu'mina keessatti ni jirti. Rabbiin mu'mina ta'uudha fedhe. Mu'mina tahan. Rabbiin mu'minni mu'mina ta'uudha fedhe qadarattis har'as mu'mina tahan argamte lachuu asitti. Iraadaan shar'iyyaa fi ta qadariyyaatis argamte jedhan asitti. Haya, Rabbiin ammoo kaafira tahuu hin fedhu, hin jaalatuus. Kaafira tahuu hin jaalatu Rabbiin. Argamtee duuba kaafira tahuu dhabuun sun argamtee hin argamne. Shari'atti kas fedhe malee qadaratti hin feene. Qadaratti kaafira tahuudha fedheetti. Sun ni dalagamti. Iraadaan kawniyyaan hoggayyumaan haftuu jedhan. Iraadaan shar'iyyaan ni haftii jedhan. Eenyuun mu'mina amma silaa nama cufaan mu'mina ta'uudha fedheemi? Hin taane egaa mu'mina namni cufti hanguma mu'minaatu gartee hanguma muslimaatu muslima ta'e. Asitti akkasi jiraattii jedhan. Xiqqoo ormaan deddeebi'a gizee takka takka gaa'ee tura keessan wayyooytan. Falsafaa bakka tana jira gaa'ee Sheekul Islaam Ibn Taymiyaa fa'aa waan kana akkasitti fassara. Yaa ayyuhal ladiina aamanuu, yaa warra Rabbitti amantan, yaa warra Rabbitti amantan, inni tokkicha, waa hila hin qabu, shariika hin qabu jettanii katti amantan, arkaana imaanaa kan keessaa qabdan kana guutuutti, anfiquu kennadha, mimmaa razaqnaakum, garii waan nuti isinii kennine. Cufan fiixinaa if dura garii jedhan, fixuun hin jiru, gaarii miti. Min qabli an yaati, odoo hin dhufne hin duratti, yoomuun, guyyaan qiyaamaa, laa bay'un fiihi, guyyaa gurguraa bitiin keessa hin jiru. Walaa khullatun, jaalalloon waa namaa gootu kan jirre, guyyaa akkasii dhufuu ta'a. Guyyaa gurgurri hin jirre, bitiin hin jiru, jaalalloonis hin jirre, hawaa namaa gootu, namuu tasaat kullu namuu guyyaa san haaluma isaa qabatee isa yaachise. Namuu haaluma isaatu isa qabate. Walaa shafaa'atu, magantaan waa guyyaa waa namaa gootu odoon dhufneen duratti. Walkaafiruuna humu zaalimuun, kaafirtoonni isaanumaatu miidhoodha jedhan. Lubbuu isaanii ka dhugaan miidhe kaafiruma jechuudha. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. الله أكبر. آية قد سينغا. Haqaan gabbaramaan لا إله، haqaan gabbaramaan hin jiru، إلا هو، Allah san malee. الحي، ka jiraatu, ka jireenyi bifa isaa taate, ka jireenyi dura dhabamni hin jirre, ka booda dhabamuun hin jirre, ka dura du'uun hin duraan duuti isa dura hin argamin, duuti isa boodas ka ittiin dhufne, ka guutuudha jechuudha. Jireenyi namni ni jiraataa, jiruun namaa irdhu, ta Rabbii irdhuu mitii, guutu. Maaliif guutuu taate? Isa dura dhabamni hin dabarre, isa booda dhabamni hin dhufu. Bifti jiruun bifa isaati jechuudha. القيوم، ka taaliigu, dachii samii uume, ka kanaa kennu, ka kana dhoorgatu, ka kanaa bal'isu, ka kana rakkisu, ka kana milkeessu, ka kana hongeessu, kana dhiira godhu, ka kana dhalaa godhu. Haya, akkasitti hawa hundaa'u tole godhu. Samii ka uume, dachii ka uume, qayyuumin ka tali gochu. Hawa hundaa'u taliguun dhaabbatu. Hawa hundaa'u taligu. Ka dubbiin duraa waliin dhohin. لا تأخذه isan qabdu سنة, mugaatiin isatti hin dhufuu. Silaa mugee dachii fi samiin kun ni badan. Mugaatiin qabu. ولا نوم, hirriibaa sin qabuu, Rabbiin hirriiba sin qabu. ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. Wanni samii fi dachii keessa jiru tanuma isaati. Haqaa bu'isa. Mootummaa haqa bu'isa. Mulkan wa khalqan wa abiidan, ammoo namuu cufti isaaf gabricha, inni sayyida gooftaadha jedhama. Inni uumaadhaa kun uumama haa dachii fi samiin isaan lamaanuu uuma. Wanni isaan keessa jirus uuma. Kun hundinuu wanni nama agarsiisu gaa dalagaa kana namni tokko ka isaan wajji dalage hin jiru, isuma qofti dalage. Eega akkas ta'e maaltu as aana? Ka ibaadaa godhuti isuma akkanaa kanaa, ka waa hunda taligu, ka hirriibni isa hin qabne, ka mugaatiin isa hin qabne, ka hirriiba isa hin qabne, ka guutuudha. Yoo hirriibni qabne dachii samii irratti. Lahu maa fi samaawaati maa fi al-ard man dha alladhii yashfa' mee eenyu ka magantaa dhaabbatu namaaf indahu isa bira illaa bi'idnihi hayyama isaatiin maletti, hayyama isaa malee namni magantaa dhaabbatu ni jira hin jiru. Hoggaa inni hayyama godheef ni dhaabbatan. Ya'lamu ni beek maa bayna aydiihim waan fuuldura isaanii as aanus ni beek, maa khalfahum ta bira dabranis ni beek. Wama lama ka takka bira dabarte, takka fuuldura kee jirti, ta ati dalaguu teessu, ta ganaa dalagdu, takka darayde raawwatte, ta kaleetu hin beeknu nuti. Ta fuuldura isaanii tatti yaa'u jirrus ni beeka, ta bira kuutaanis ni beeka jechuudha. Walaa yuhiixuuna bishay'in min ilmihi nam tokko waan inni beeku san isaan marsee beekuu hin danda'u. Hanguma xiqqoodha namni beeka malee waan inni beeku san isaan marsee beekuu hin danda'u jechuudha. Walaa yuhiixuuna bishay'in min ilmihi illaa bimaa shaa, wanni Rabbiin fedhee isaan barsiisa malee waan beekumsa Rabbii qabu kanaan marsanii beekuu hin danda'anii. Wasi'a bal'ate kursiyyuhu kursiyyiin isaa bal'ate. Assamaawaati samii torbanii bal'ate oduu irra kaanii. Kursiyyiin akka hamartii dirree bal'oo tana keessa buuteetii jedhan samii walii hoggaa walii ilaalle. Samii hoggaa walii ilaalle. Akkasiin jedhan samii fi dachee hoggaa walii ilaalle. Waa xiqqishoo jechuudha. Wasi'a kursiyyuhu samaawaati wal arda kanaaf bal'ate jechuudha. Kursiin isaa haa yoo dachii keessa kaayamte, yoo kursii keessa kaayamte, akka hamartii dirree bal'oo raaree tana keessa darbamteeti. Hanga isiin sun kan mul'anne jechuudha. Walaa ya'uuduhu isatti hin ulfaatu hifdhuhumaa tiissi isaan lamaanii, samii fi dachii kana tuysuun isatti hin ulfaatu. Wahuwa al-aliyyu inni ol tayaadha, sadarkaan isaa oli, dandeettiidhaan oli, uluwwal qahri ka isa dirqu hin jiru, isaa durqa, uluwwal qadri haa sadarkaan isaatiis oli, dirquttiis oli, sadarkaattiis oli, waa hundattuu ol jira Rabbiin, beekumsaan oli. Haa وهو العلي العظيم inni guddaadha, kan waa takka illee nu isaa ol wanni guddoon takka illee nu hin jirre. لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. لا إكراه في الدين dirqiinsi hin jiru diin keeysatti, nama dirquun kayfii amanfatee amane malee dirqiin nama amansiisuun hin jiru. قد تبين الرشد qaceelloon ifa gale, من الغي jallina irraa ifa gale. Kanaafuu eega qaceelloon ka ifa galu taate qaceeli je'anii nama dirquun hin jirtu. Tolchanii ibsanii bareechisanii himuu qofaa jira. فمن يكفر بالطاغوت nami kafare xaaguutatti, xaaguuta jechuun waan haqaan gabbaramaa gadiitti gabbaramu ni beeka. Saniini xaaguuta jedhan. Xaaguuta jechuun nama murteessu. Waan Rabbiin jaalanneen ka murteessu, ka murtii godhu. Sani ka kafare wayu'min billaahi kafruun qofti hin geessu eegasii haqaan gabbaramatti ka aman bifa inni haqa godhatutti ka amane isa waan inni yaamutti ka jala deeme guyyaa qiyaamattis ka amane faqad istamsaka qabate bilcurwati lwusqaa haada amanama haada cinnannan qabne namni isa qabate rabbittiin dhaqu san qabate. Faallan sanii hoo namni kafare haada citaa qabate jechuudha haada amantiin qabne hacitu san qabate. Lanfisaama lahaa haada cinnannan qabne haada cinnannan qabne kan cinne qabate haada jabaa. Wallaahu haqaan gabbaramaan samiicun dhagaa waan isin jettan waan isin haasoytan isin dhagaa. Aliimuun waan isin garaa qabdanis waan isin qalbii qabdan isin beekaa galata isinii galcha. Allahu haqaan gabbaramaan waliyyu lladiina aamanuu jaalallo warra amaneeti warra amane sanni jaalata karaa qajeelcha tawfiiqa kennaaf cina dhaabbata ni jabeessa ni nassara ni tumsaaf waliyyi jechuun jaalalloo isaati jechuudha. Allahu haqaan gabbaramaan jaalallo warra amaneeti warra amanan ni jaalata. Hoggaa jaalate maal godhaaf karaa qajeelcha karaa akkam karaa isatti geessu karaa milkitti isa geessu karaa inni jaalatu sani qajeelcha. Waliyyu lladiina aamanuu waliyyii warra amaneeti jaalalloo isaati yukhrijuhum isaan ni baasa akkatti waliyyii ta'an hokkana min addulumaati dukkanarraa baasa dukkana maal dukkana kufriirraa baasa dukkana bid'arraa baasa dukkana shayxaanarraa baasa kana karaa yukhrijuhum isaan ni baasa min addulumaati dukkana kufriidha dukkana wallaalummaadha dukkana munaafiqummaarraa isni baasa dukkana bid'arraa isni baasa ila nuur gara beekumsaa gara ifaadhaa baasa ifaa rabbitti karaa rabbitti nama qajeelchu karaa beekumsaa jechuudha karaa ifaati ifa baasa. والذين كفروا أمو أمني كافرة أولياءهم جاللون ثاني الطاغوت شيطانها جاللون ثاني شيطان جاللون ثاني نما خرا ربين قمن نما ربتين أمنين نما ربي قد تقبرم نما خرا شيطان آدم نما تابوتا قبرو يخرجهم إساني باس من النور إفرا علم الرا بكم سرا qaceellorraa ni baasaa ifarraa beekumsarra karaa qaceellorraa karaa rabbiirraa isaan ni baasaa gama karaa shayxaanaa gama wallaalaa gama karaa rabbiin jibbu gama bid'aa baasa jechuudha. Ulaa'ika ormi akkasii sun warri shayxaanni isaaniif awliyaan isaanii jaalalloon isaanii shayxaanaa sun jaalalloon isaanii warra karaa rabbiin jirre jiran sanii maal tahan ulaa'ika ormi akkasii sun kabiif akkasiisan qaban asxaabu naari warra ibiddaati. Hum isaan fiihaa khaaliduuna ibidda isaan keessatti abattanii keessaan bahan jechuudha. Yeroo takka illee hafuuran baafatanii. Amma himne asitti bakka lamaan rabbiin kaanii jaalalloodhata. Kaan ammoo kaafira jaalalloon isaanii shayxaan. Jaalalloon isaanii warra karaan jiru warra karaa rabbii gaditti gabbaramu sani. ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت. قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين. ألم تر hin hin beeyne الذي حاج إبراهيم ka Rabbi إبراهيم morome في ربه Rabbii isaa keessatti إبراهيم morome maal jee? أن آتاه الله الملك waan Rabbiin isaa kenneef, mootummaa waan Rabbi isaa kenne saniif Ibraahim morme. Mootummaa silaa hoggaa argate karaa qaceellootiin dalaguu qaba. Mootummaa san Rabbii isaa kenne, inni waan gamasiitti hin jiru, akka waan mootummaa kana ifii argatee sanitti ilaala jechuudha. إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت. Inni rabbummaa himate namtichi kun. Rabbiin kiyya ka jiraachisu ajjeesuu je. Atiin jiraachiftuun ajjeeftuu. Akkanaani Rabbiin akkana qabaa, dalagaasaati. Jiraachisuun abbaa fedhe, ajjeesuun abbaa fedhe. قال أنا أحيي anillee numan jiraachise je. وأميت kaniin fedhes maal ajjeese je. Kanaafuu anis rabbumaa je. قال إبراهيم إبراهيم je. Eega akkas taate, ka jiraachifte yoo taate. فإن الله يأتي بالشمس من المشرق. Rabbiin aduu karaa mirgarraa, karaa baharraa fidaa je. فأت بها من المغرب atis faallaa fidii je, karaa seensarra aduu baasii fidii je. Haqaan gabbarmaan Rabbiin aduu baharraa baasee deemtee aduun tun ibsitee, eega ibsitee boodaan seenti. Atis faallaa Rabbii san yoo ka dandeettii qabdu taati dalagi jeen. Laalamma maal jee? أنا أحيي وأميت isni ajjeesni jiraachisaanii ajjeesa je, maal ga? Ka'eetuma nama lama fidee, tokko jiraachisee hidhaa jiru, tokko ajjeese jedhe. Hunoo akkanattiin ajjeesaa, akkanattiin jiraachisaa jedhe. Hidhaa jiru kana fuudheetuma tokko deemii jeen, ati nagaatti kaan ka ajjeese, hunoo akkanattiin jiraachisaa, akkanattiin ajjeese jedhe. Eega akkas taate, ati haqaan gabbaramaan aduu karaa bahaa kanarraa fide, ati faallaa isaa san dalagi, aduu karaa seensarraa fidii, ta karaa kam deemtu, karaa bahaa deemtu, faallaa saniitti deemtu. Eega gaa akkana ka jettu taate, anis niin danda'aniin dhihaaniin barasa ka jettu taate. فبهت الذي كفر ni dhaama'e namtichi kaafira. Akkamitti aduu seensarraa karaa bahaa fiduun waan danda'amuu miti? Inni nama shawwaduuf ka'e gaa dura. فبهت الذي كفر ni dhama'e namtichi kaafira. والله لا يهدي القوم الظالمين. Sana qofallee miti, Rabbii warra zaalimtoota hin qaceeluu, karaa qaceelurra isaan hin kaa'uu, isaanii wajjin dhaabbatu, isaan jaalalloo shayxaanaati. Kanaafuu Rabbiin isaanii wajjin dhaabbatu. Akkanatti gaa amma Rabbi jechuun ka jiraachisu, ka ajjeesu, ka aduu dhihu, ka bariisisu, ka aduu baharraa baasee karaa lixaa kanatti seensisu. Inni akkasiisaniituudha Allah jedhan. Dalagaa isaatiin isa qulqulleesse. Ka bariisisu kun, ka aduu achi baasu kun dalagaa isaati. Aduu namni baasu hin jiru, isumaaf baasa. Aduu namni dhiisisu hin jiru, isumaaf dhiisisa. Dalagaa isaati. أو كالذي مر على قرية mee hin garree takkaa'u akka nama mandara tokko bira dabree وهي خاوية haala isiin ka kufte taani, mandarri sun onte, tanuma duraan jirtuutu bareedduu taatee, haya dannii tahee, wanni isiin qabdu kun kakaakiltiin siidhaa kun dannii tahee akka gaarii bareeddu tanaatu ooda one jechuudha. أو كالذي مر على قرية وهي خاوية onte, ta diigamte, ta kufte, على عروشها faxaa irratti ta kufte, akkuma utubanitti kufte, manni hundi diigamee, ooyiruun isaan qabanis ta inabaatii fi wanni adda addaa hundi akkasii kufte jechuudha. Qaala annaa yuhyi haadihi Allaahu ba'da mawtihaa. Qaala namtichi sun ni jedha. Kalladii marra alaa qaryatti nama kanaa jiru odoo deemu ganda tokko dhaqe. Hoggaa laaluu gandi kun daaraa ta'e jijjige, manneetiin isaanii jijjiitte. Ooyiruun isaanii kun takkaa inabaatuun hundinuu kokkofte, faxaarra kokkofte. Dhiiroo, ganda kana Rabbiin nu haasaa hiije. Annaa yuhyi haadihi Allaahu ba'da mawtihaa. Kam wajjee tana jiraachisaa ta jijjiide tan. Taa ooyiruun isaanii wanni kicinabaa tan hundinuu faxaarra ta kufte jechuudha. Goggoydee bishaan dhabdee ta onte. Tana Rabbiin akkam jiraachisaa ganduma kanaahuu jeeta ajaa'ibatti taate. Isa gaddisiise. Fa'amaatahu Allaahu, gosuma Rabbii isa ajjeese, isuma kana isuma kana jee kana ajjeese. Fa'amaatahu Allaahu mi'ata caamin, amata 100 ajjeese. Du'ee dhabame. Thumma ba'athahu, eegasii isa ni kaase. Namticha kana. Qaala kam labista? Rabbiin jeenka. Aboo, hangam turte dachii tanarra, hangam takka turte je. Eegaa du'e baanee ha. Eegaruu hinsaa dhabamte. Hangam turtee bakka tan? Qaala labistu yawman aw ba'da yawmin. Guyyuma tokko takkaawuu guyyaa tokkollee guutuu miti, hanguma cinaa guyyaati. Saa'uma hanga muraasa tokkoon turee je. Akkuma nama rafee hirriba ka'eeti. Qaala bal labista mi'ata caamin, Rabbiin jeenka. Bar amata 100 turtee ati. Duutee, eega duutee dhabamte booda amata 100 turtee jeen. Fanzur ilaa xacaamika wa sharaabika, nyaata kee ilaali hoggaa duraa sinqii fudhattee deemtu. Dhugaatii waan akka cimmaageetiis taa godhattee deemtu lam yatasannaa, hin jirjiiramin, hin jirjiiramin. Nyaanni kee kaati qopheeffattee deemtu sinqii godhattee sunis hin jirjiiramin. Haa, dhugaatiin ati gartee qopheeffattee deemtu sunis hin jirjiiramin. Dandeettii Rabbiitiin ama 100 taa'u wajjiin nyaanni inni qophaa'ee deemu sun hin jirjiiramin. Dhugaatiin inni qophaa'ee qopheeffatee duraan karaan deemu sanis hin jirjiiramin. Wanzur ilaa himaarika, mee harreetichi ilaali jeen. Harreen qaata foon dhumanii lafee qofaaf. Harree tana kaasuu deemama. Walinajcalaka aayatan linnaas, wanni amata 100 si jeefnee san boodaan si kaafnuuf edaan Rabbiin ajjeesuus ni danda'a, kaasuus ni danda'a, isumaa kana hunda dalagaa. Haa, kana hunda isaat dalage, nam tokkollee wajjin dalayne. Edaan Rabbiin namaas ni kaasaa, namas ni jiraachisee jechuu garsiisuudhaaf tana hunda Rabbiin dalage. Hoggaa laalu maal jeega, meeqa teessi? Guyyuma tokko takka hanguma guyyaa tokko muraasaati. Qaala bal labista mi'ata caamin, lakkii akkasii hin dubbini, amata 100 turtee ati duutee ajjeefamtee. Fanzur ilaa xacaamika, nyaata kee ilaali, wa sharaabika, dhugaatii teetis. Lam yatasannah, nyaanni kee hin jirjiiramne, dhugaatiin teetis hin jirjiiramne amata 100 san ta'u wajji. Wanzur ilaa himaarika, mee harree tee ilaali, ta duraan sinqii irra fe'attee deemtuns ta meeshaa tee irra kaattus ilaali. Haa, lafee taatee dhumte harree. Walinajcalaka aayatan linnaas, wanni akkasitti si jeefnee si kaafneef akka ati mallattoo namaa taatuuf. Edaan Rabbiin ni jeesa. Edaan Rabbiin ni kaasa, ammas eega jeesees ni kaasa. Akkuma har'a kajjeese kana agartee kaasetti kaan duraan du'es kaasaa jechuu. San akka beekaniif imma. Wanzur ila alcidaami, gara lafee ilaali. Lafee eenyu? Harree baanii. Keefa nunshizuhaa, akkaataatti ol fuuna. Lafee walitti deebite. Summa naksuhaa lahman, eegasii foon uwwifna jechuudha. Lafee taatee taafti harreen. Harree lafee taate san maal godhan? Foon irra magarsa jechuudha. Keefa nunshizuhaa, akkaataatti ol fuunu foon. Summa naksuhaa lahman, dura isii tana bakka takka deddeebise, humna tabinoota dura bakka bakka jirtu tana deebise Rabbiin. Thumma naksuhaa lahman, eegasii lafee tana foon uwwifnaaya. Falammaa tabayyana lahu, hoggumaa isaaf ifa galee, idaan Rabbiin akkanatti jiraachisa akkanatti jeesaan isaa ifa galee, qaala a'lamu, annin beeka, anna Allaha, kan Rabbiin kan gabbarmaan, alaa kulli shay'in qadiir, ajjeesus ni danda'a, kaasus ni danda'a. Dalagaan isaa tun nam tokkolleenuu isaa wajjin dalagni, isumaa dalagee murteessa. Jabeenyi isaa akkanaati, Rabbiin jabeenyi isaa akkanaati. Kaafamanninis isa biratti laafaadha. Ajjeesee kaasuun isa bira laaftuudha. Akka kanarraa fudhatuuf waa hundarrattuu danda'aadha. وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى. Mee waan hoggaa إبراهيم je'eesan ummata keetii fi أرني nagarsiisi, كيف تحيي الموتى, nama du'e akkamit jiraachifta. قال أولم تؤمن, yaa إبراهيم hin amanne ati kagaafattuuf anniin kaasa jechuu sangaa himeetin jira, anniin kaasaa tana ati ittiin amanni. قال بلى, akka ati kaaftu, ajjeeftee kaaftu an itti amani. ولكن ليطمئن قلبي, waniniin ammoo akkaataatti jira, akkaataatti kaaftu nagarsiisijuuf, akkuma qalbiin tiyya ziqii tarkargaatuufi eega kaasuu kanarratti ni dandahaa tana waan takka tana amansiiftu goote akkaan beekuufi ati waa hundaahuu ni dandeeysa jechuu kana. Hoggaa san naa goote imaanni kiyya ziqi ni ida'ama, imaanni kiyya ni ida'ama hoggaasa. ولكن ليطمئن قلبي. قال فخذ, fudhadhu, أربعة, afur, من الطير, shimbirroorraa. Maqaa isiidhaa quraanni nuun dhoyne. Tun abalu shimbirroo kanaatiin je'een maqaa nuun dhoyne. Odoo silaa maqaa dha'uu keessa faayidaan jiraatte Rabbiin nuuf ifaa, Rabbiin nuun ifaan hin ibsine. Wani barbaadu shimbirroo afur fuudhi. فصرهن إليك, ifitti maxxansiisiisan, gama keetti dhiheessi shimbirroo san. ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا, sii ciccirigaa, ni cicciraa beekamu isiisan. أربعة فصرهن إليك, gama kee fide isiisan. Eegagaa ajjeeftee isii tana bakka bakka baaftee, humna humna baaftee boodaani maal godha? ثم اجعل, eegasii godh, على كل جبل, gaara cufar, منهن, isirraa, جزءا, humna takka godhii. Asii fuudhe harkaa fi bakka takkaas baallii faajii gaara tokkorra kaaye. Miilaa fi hanga qaama tokkos gaara tokkorra kaaye. Akkasuma qaama sii kanaa fi bakka takkaa fi bakka takkaas gaara afurirra kaaye, gaararra kaaye jechuudha. San booda maal ja'a? Yaa muftaafa. ثم ادعهن, yaam isiisan, يأتينك سعيا, ori'aasi dhufanii isaan sun, shimbirroon sun bakka deebitee adarii taate, akkasuma gaa shimbirroon biraa shimbirbuteeysa yoo taates shimbirbuteeysa taate, akkasuma shaahin tajaanis isii taate, harreegessa yoo taate sarraageessa taatee si dhuftii, deemaa si dhufte jechuudha. Qaamni siidhaa walitti deebi'ee fayyitee jirtuun si dhufti. Ori'aa. ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم. ربين جبادا وتكلين إسان إنجفتو، أما اللي إني ogeessa, ogeessummaa isaati wanni duraa takkalleen duraa waliin dhoytu akkasii beekii. Kunis gaa dalage Ibraahim, akkasumatti shimbirroo walit deebitee shimbirroo taate jechuudha. Ta duraan cicciramte sun walit deebitee adariinis adarii taatee, qaamni adariitti adaritti deebi'ee, harkaa fi miilli bakkuma duraan jiru sanitti deebitee fayyitee, yaamee koottaa jeen ori'aa dhufan jechuudha fayyanii. Akkanatti Rabbiin dandahaa haasu. Tunis aayaata mallattoo dandeettii Rabbiirra nama qajeelchurraa jechuudha. Aayanni gana as deemtu kun sadaqadhaadhaa jedha. Sadaqatuun tuni galata guddaa Rabbi biraa qabdii jedhe. Galata san nuu himu deema, maal fokkaatti galanni guddaan isin qabdu san. Kanuma. مثل الذين ينفقون أموالهم fakkii warra karaa Rabbii keessatti horii isaa kennatu. الذين ينفقون kennatan أموالهم horii isaanii, qabeenya isaanii في سبيل الله karaa Rabbii keessatti. Eenyuuf kenna gaa? Kan jahaadaaf jecha kenna. Miskiinaaf kenna. Dhabaaf kenna. Karaa Rabbiin itti baasaa jeesanii baasa. Fakkaataa warri kennatuu horii isaanii karaa Rabbii keessatti. كمثل حبة akka fakkii firii takkaati. Firii takka أنبتت magarsite. سبع سنابل damaa damee torba isin firii takkitti. Takkitti saniitu azalaa torba, damee torba baase. Torba baase. في كل سنبلة sumbulaa cufa keessa مائة حبة eegaa damee cufa keessa meeqaa jira? Firii 100 jira. Takkittiin 100 qabdi. Akkasii Rabbiin itti magarsiga. في كل سنبلة مائة حبة. Firii 100 jira. Sumbulaa takka keessatti, azalaa takka keessatti, damee takka keessatti firii 100 jira. والله يضاعف Rabbiin ammoo dachaadha godha لمن يشاء abbaa fedhuuf dachaa godhee, takkittii 100 godheef, takkittii isin 100 godhee, 100 olis godheetiif waan fedhu dalagaa jedhan, akkasi guddisaa. Tanaafuu qabeenya keessan kennadhaa, Rabbiin akka akhiratti isinii guddisu, isinii barkaa godhu kennadhaadhaa jedhe. والله يضاعف Rabbiin dacha godha لمن يشاء abbaa fedhuuf dachaa godhee, takkittii 100 godheef, 700 godheef, waa hedduu godheefi galata isaa galchaa jedhe. والله يضاعف لمن يشاء abbaa fedhuu Rabbi dachaa godha. والله واسع inni banaadha, bal'aadha jedhe, arjummaan isaa bal'aadha. عليم beekaadha, wanni hundinuu isirratti hin dhukattu, ta isinirra dhukattus isarratti hin dhukattu jedhe. والله واسع عليم inni banaadha. عليم ammas beeka. الذين ينفقون amma warra horii kennatu, haa horii kennatee nama arrabsu, hoggaa kennatu san waa jala darbatu, arraba hirriiba nu kutteetii maal roodha jeeka dhama hirriiba nu kuttee si isin jecha waa rafnaa miti, ganamaan kaatanii ijoollee teenya ta nagaan raftu hirriiba kaaftan, nagaan duraan rafu jira, hirriiba nu kaaftan jedhanii gamma himatan. الذين ينفقون warri kennatan أموالهم horii isaanii في سبيل الله karaa Rabbii keeysatti ثم لا يتبعون eegasii kan hordofsiifne ما أنفقوا waan kennatan san منا irratti himatu, galatarra himatu, kajalan dhaqqabsiifne. Eega Rabbii jecha kennatan لا نريد منكم جزاء ولا شكورا galata isinirraa hin barbaannu, galata isinirraa hin barbaannu, جزاء galata hin barbaannu, ولا شكورا ammallee nu galatoonfatuu keeysanis afaaniinis isinirraa hin barbaannu jedhan. Eegasii kan oofne waan kennitan san booda manniin himatu akkanaan si godhu nama taata boo kun nama seeta bar guyyaa akkana waan akkanaatiif hin godhe, galatallee hin qabu nan dubbatu jedhu. ولا أذى arrabaanis jalan kun jechuun kan arrabsin deemasi ofarran baasu. Namni akkasii sun maal? لهم أجرهم isaaniif galataa jira, galata daangaa qabu, galata guddaati isaa jira عند isaanii jira عند ربهم Rabbii isaanii biratti. ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون ولا خوف عليهم sodaan isaan irratti hin jiru, wanni sodaatan hin qabu. Waan fuuldura isaanii jirus waa takkan sodaatani. Rabbii gammachiise isin dura, fuulli keessan duran wanni hundinuu gammachuudha, rakkoon takka isin duran jirtu jedhan. Haya, waan bira dabraaniis hin qalbii hin cabsinaa, ilmaan keessan, diinagdee teessan, qabeenya keessan san Rabbii jira saniifis nuti khaliifaa keessanii qalbii hin cabsinaadha jedhani. Huznii waan dabre keessatti. Khawfiin ammoo waan ganaa as deemu fuuldura keessanitti. ولا هم يحزنون haala kan isaan gartee hirrifanne taate. Huznii qaban jechuun waan dhiisanii irratti ilmaanii fi horii isaaniitis hin yaadan. Maaltu barbaadama? Kennatuutu barbaadam. Yoggaa kennatan booda waan kennatan san maal hin godhan? Nama kennaniif san irratti hin lakkaawwatan. Ka kennaniif Rabbii jecha kennan malee namaan barbaa namaa jecha hin kennin, fuula namaa barbaadaa jecha hin kennine. Adaatti hin dhaqqabsiisina. Laal. Manni fi adaan akkam? Adaan afaanii. Harkaan le'een. Isa xiqqeessuudhaan. Sama alma gizee hunda hirriiba nu kutte eega fuula nu dura dhaabbatta. Bariisan yoo geesse isinuma agarra, hulaa ganda hunda deemteetu ijoollee cinqite. Cinqii nama keessa jee azaa godha. Rabbiitu isa baase. Lahum ajruhum, isaaniif galataa jira, galata daangaan qaamneet isaanii jira Rabbii isaanii biratti. Walaa khawfun alayhim, isaan dura biratti sodaan isaan irratti hin jiru. Wanni ganaa sodaataniif duran jiru, jannata seenan. Malaayikaan akkana jettee gammachiif tabira dabranis duniyaa teeysan san nuutu eegaa, rakkoon takka isinitti hin dhuftu. Sababaa amantii teeysaniitiin Rabbiin kana hunda isinii ta'e. Sababaa diin jala butamuu keessaniin Rabbiin kana hunda isinii ta'e. Kan Rabbi jala deemaa, eega waan kennitan kana Rabbumaaf kenna. Azaatti hin dhaqqabsiisina, afaaniin humaan ji'ina.